Hayyee eegala. Hayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. أكنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، يقول الله عز وجل إخبارا عن قصة أهل الكهف. ربنا كجو أديس هالتيني قصة ورقدات الره oduu ijoollee godaarraa yogguu odeessu ni ja'a kuno. Watara shamsa aduu ni garta yaa ilma namaa odoo bakka sun jiraatte jechuudha. Watara shamsa aduu ni garta yaa ilma namaa silaa bira jiraatte. Idhaa xalacat hogguu baate aduun tazaawaru kadabdu ta'uu garta. An kaafihim jechuun goda sunirra afaan goda ijoolleerraa kadabdu ta'uu garta. ذات اليمين jihaa mirga nama keessa jiruutti kadabdu garta. Jihaa mirga nama goda sun keessa jiruutti kan dabdu ta'uu garta. Moggaa afaan godaa afaan godaa gama gadiitti kan baatu garta. Aduun ganama hogguu ol baatu afaan gamachiitti dhaabbatti. Mirga nama keessa jiruu jechuudha. Isaanitti hin baatu jechuudha. وإذا غربت hogguu seentu تقرضهم isaan dhiifti. ذات الشمال jihaa bitaa nama keessa jiruutti isaan dhiifti jechuudha. Jihaa bitaa nama keessa jiruutti baati jechuudha. Ee galgala hogguu seentu gama kanatti seenti. Goda afaan gadi gama gadiitti baatiif. Ganama hogguu baatu gama mirgaa sun tuyxi. Galgala hogguu seentu gara bitaa isaanii kana tuyxi. Oogwi aduu isaan hin gahu. Iftiin aduuti isaanii dhaqa malee jechuudha. Gaarii amma hogguu kana jeegonni gama shimaalaa gama gama shimaalaa gama garagalee bahattis garan galle bahayyoo garagale ganama aduun guutuutti itti seena. Gama seennaatis garan galle gama seennaa yoo garagale ganama matumaan tuyxu zawaala booda immoo gogoda guutuu seenti. Haaya akkas miti jechuu jira. Ammas gonni karaa olii ol garan galle hogguu ol garagale bitaa mirgaa sunii wal dhaba. Akki rabbiin jee ganama hogguu baatu jihaa mirga isaaniitti baati jee. Yoo afaan ol garagale jenne bitaa isaanii taate afaan goda keessa hogguu jirtu gama bitaa taati faalla taati. Karri gonni garagalee jiru jihata shamaal jaaniin bahatti garan galle seenna garan galle karaa oliitti garan galle gama gadii gaggaragalee jaaniin kibbaa jaaniin. Bahaa seennaa kaabaa kibbaadha amma. Addunyaan tun bahaa seennaa kaabaa kibbaadha. Kaabni jechuun karaa oliitti kibbaa jechuun gama gadiiti. Gaarii gonni kara kibbaa garagalee jechuu kanna. Aaya jihata shimaal jedhanii amma akka afaan arabaatti jihata shimaal. Aaya karaa kaabaa sani karaa kibbaa sani jechuu ergadu. وهم في فجوة منه bal'aa godarraa ta'e keessa jirani. ذلك من آيات الله ja. Isaan raffisuun kun dandeeytuma rabbii irraa jechu. من يهد الله namni rabbiin qajeelche فهو المهتدي. Isumaa qajeela. Ka Rabbiin qajeelche isumaan qajeelaadha jechu. Waman yudlil namni Rabbiin jallise hoo ka dur jallina isaa beekee jallisa. Namni Rabbiin qaceelloo isaa beekee qaceelche isumaan qaceelaadha. Namni Rabbiin jallina isaa dur beekee jallisees namni qaceelchu hin jiru. Falan tajida lahu waliyyan murshidaa. Aanaa anti isa qaceelchu isaaf hin gartu. Eega Rabbi jallise kaa namni qaceelchuu hin danda'u jechuudha. Watara shamsa aduu ni garta yaa ilma namaa odoo bira jiraatte. Idhaa xala'at hoggu baatu. Tazaawaru ka dabdu ta'uu garta. An kaafihim afaan goda ijoollee irraa. Zaatal yamiini ji'aa mirga nama keessa jiruutti dabdi. Wa idhaa gharabat hoggu baatu hoggu seentuus. Tanqriduhum isaan dhiifti zaata shimaalitti. Jihaa bitaatti isaan dhiifti. Bitaa nama keessa jiruutti baati jechuudha. Akkana jechuun galgalaa ganama aduun itti hin baatu, oowwi aduu isaan hin dhaqqabu, afaan goda gama gadii gamasumaa fi gamas tuyxee kutti jechumma. Dhaalika mina wahum isaan fi fajwatin ballaa keessa jiran. Minuu goda sanirraa bakka bal'oo walakkaa godaa jiran jechu. Wahum fi fajwatin minuu goda kanarraa walakkaa bal'oo keessa jiran jechu. Dhaalika isaan raffisuun kuni, takkaa aduun itti bahuu dhabuun kuni, min aayaatillaahi dandeeytuma Rabbii irraahi. Takkaahuu godni gama fedheehuu yoo jiraate, karaamaaf Rabbiin itti hin baasiniis ni jedhaniin. Ee, godni yoo karaa aduu gara galee jiraatees, karaamaaf Rabbiin irraa dabsa jechuttis fassarame. Gaari, dhaalika, isaan raffisuun kuni, takkaa aduun isaan tuquu dhabuun kuni, Min aayaatillaahi milikeeta dandeeytii Rabbii irra nama qaceelchurraahi. Man yahdillaahu namni Rabbiin qaceelloo isaa beekee qaceelche fahuwal muhtadii isumaa qaceela. Waman yudlil namni Rabbiin jallina isaa beekee jallise hoo falan tajida lahu waliyyan murshidaa aanaa antii isa qaceelchuu isaaf hin gartu jechu. Abbaan fedhe hin qaceelchu jechu laal. Watahsabuhum jechu akkasi. Waliyyiin nama qaceelchuu ni danda'a namaan kannu mafhuuma san hin qabu. Qaceelchuu nam tokko namni nama qaceelchuu hin danda'u jechuu jira malee. Nama Rabbiin jallise abbaan fedhe qaceelchuu hin danda'u jechuu jira malee waliyyiin nama ni qaceelchaa mafhuumaan ni kanna namni je'e kijiba irra kaayee jechuu aayata kanarra. Suufiyyaan faan akkas jetti. Falan tajida lahu waliyyan murshidaa je'e Ee, nama saniif waliyyiin qacee waliyyiin nama san qajeelchu hin jiru je'e malee nama biraa waliyyiin ni qajeelchaa warri je'uu jira suufiyyoota har waan hin taane baaxili aayanni kas hin kannu namni Rabbiin qajeelchees qajeela kan Rabbiin jallina isaa beekee jallise hoo namni qajeelchuu hin danda'u jechu akkuma ammaa duraahuu jennu sun nama Rabbiin nama fedhe qajeelchaa ka fedhe ni jallisa akkuma amma dura jennu sani malee aaya waliyyii nama qajeelchuu jira waliyyii yaammadhaa jechuu namaan kannu. Awliyaan hin jiru. Awliyaa yaammachuun hin barbaachisu. Watahsabuhum yaa Muhammadoo isaan ni herreeyda osoo bira jiraatte jechu kunis. Isaan ni yaadda ayqaadan dammaqoodha seetaa odoo dheeyxee gartee jechu. Wahum ruquudun haala rafu jiraniin ja. Rafu jirani isaanii dammaqoodha herreeyda immoo ijji isaanii babbanaadha jechu. Ijji isaanii lachuu banaadha. Ammoo rafu jiran, gurraan hin dhagayan, qaamni wal gadhiisee jira, hirriibuma jiran, ija yoo laalte immoo nama dammaqe seetaa je'e. Ajaa'iba gaa tunis kaa dubbii Rabbii, dalagaan Rabbii ajaa'iba. Ummata ijji isaanii kana banaa teessu. Ka ammoo akkasiin rafu jiru ajaa'iba nama sodaachisan. Haaya namichi ija banatee rafu si sodaachisan maa yoo garte kaa. Gaariidha jee. Wahum ruquudun haala rafu jiraniini wanuqallibuhum isaan gara gaggalchina. Zaatal yamiini jihaa mirgaa bitaa gara gaggalchina. Hirriiba keessatti jechu. Mirgaa fi bitaa isaanii akka biyyeen hin nyaanne gara gaggalchina jedhe. Galgalaas gara bitaa, ganamaas gara bitaa, gara kaanitti kana galgalaa ganama gara gaggalcha. Hogguma fedhetti, fedhu galgalaa ganamatti, fedhu baatitti, fedhu torbaanitti, gisee fedhe gara gaggalcha. Wanuqallibuhum gara galchina jechuma hime malee hamma takkatti gara galchu waan himne Rabbiin. Wanuqallibuhum isaan gara galchina. Zaatal yamiini wa zaata shimaalii cinaacha mirgaa bitaatti gara gaggalchina akka biyyeen hin nyaanne. Osuma gara hin galchinee hoo Rabbiin ni dandeeya nyaachisuu dhabuudha karaamaadha gara gaggalchuun kunis. Wa kalbuhum sarichi isaanii tokkolleen baasixun ziraacayhi dhundhummee isaa lameen bal'isaadha. Bilwasiidi afaan afaan godaa kanarratti jechu. Bilwasiidi jechuun abaada godaatti jechu. Takkaa'uu goduma keessa afaan dura afaan godaa kana keessa jechu. Law ixxala'ta alayhim ee saricha irraa tokkicha sunii jannata seene kajaan qissaa keessatti kase Allahu alam bihaqiiqati haadha. Wa kalbuhum sareen isaaniitis baasixun ziraa'ayhi ajaa'iba. Sareellee yogguu nama rabbii isaa ibde eddaa kabaja qabdi. Sareen ummata rabbii ta'e sun saahibuudhaani sareen sun kunoo quraana rabbii kana keessatti dubbatamte ajaa'iba ajaa'iba. Saree saree warra gartee saree hoosa tanaatu nama qoqqooqaa saahibuudhaan firraa deebisanii sarichi jalaa hafuu didee jala deeme. Goda wajji seene sarichi wajjumaan achi rafu jira. Sarichi sun kunoo quraana keessa qaraama. Sarichi sun salaata keessa qaraama. Saricha sun ni salaannaa nu haa kunoo saricha sun dubbachuun ibaada taatee ajaa'iba. Nama qooqaa saahibuu laalamee darajaasi. Nama qooqaa waan saahibeef sarichinuu sadarkaa guddoo kan harkatee salaataan salaannaa jechu saricha sun dubbanne. Saricha jedhanii kan saricha silaa waliin arrabsan sun ajaa'iba. Nama qooqaa saahiba, nama hamaan saahibina, nama qooqaa yoo saahibdan daraja isinii ol fuudha. Nama badaa shariiknaan ammoo isin gabbuusa ala. Wakalbuhum sarichi isaanii baasixun ziraacayhi dhundhummee isaa lameen bal'isaadha. Bilwasiiti afaan afaan godaa dura jechu. Law ixxala'ta alayhim odoorran mul'atte yaa Muhammadoo lawallayta minhum firaaraa dheefa isaan irraa garagaltaa rifatte. Lawallayta minhum firaaraa dheefa garagalta. Walamuli'ta minhum ru'baa sodaallee irraa guuttattaa jeen. Silaa sodaan si guuttee laal onneen si dhawattee dheefarraa banta jeen silaa bakka sun dheeytee gartee ummata san dheeysuu malee bira dhaabbachuu hin dandeessu jee. Ru'bii rabbiin irra darbe jechu heeyba nama rabbii ta'e rabbii tahaa fi akka makluuqni isaan hin dararre akka makluuqni isaan hin dararre rabbiin irraa dhorke jechu. Namni illee ni laalla jedhanii dhaquudhaaf akka hin dandeenye sodaatti darbe laa. Namni kanatti babattisa. Fittuun dhaqan bakka sun ni sodaatani. Makluuqni hin seenu. Boofaa jawween itti hin seentu. Qeeyransaa waraabeessi itti hin seentu. Irraa tiise rabbiin. Ajaa'iba! Nama rabbii ta'e eddaa rabbii akkuma fedhe tahaaf. Gaari wataxsabuu meeqaadan isaanii dammaqee taa'u seeta. Isaan dammaqoodha seeta. Wahum ruquudun haala hirriiba jiraniin ja'a. Wanuqallibuhum gara gaggalchina. Zaatal yamiini cinaacha mirgaatii fi wa zaata shimaali cinaacha bitaatti gara gaggalchina. Wakalbuhum baasixun ziraacayhi sarichi isaaniilleen dhundhummee isaa lameen bal'isaadha. Bilwasiidi afaan eelaa afaan godaa dura jechu. Bilwasiidi afaan godaa dura kanuma diriirfatee ciisa inninis numa rafe akkuma jirutti iji isaa banaadha rafu jira innilleen akkuma jara saniiti. Kabajaa jara sunii kanne sarichaafis kennee bar ajaa'iba. Law ixxala'ta alayhim odoo isaanirra mul'atte yaa Muhammadoo lawallayta minhum firaaraa dheefarraa garagalta walamuli'ta minhum ru'baa soda isaanirraa guuttatta. Arra hoo jarri akkasuma jiranii laata? Allahu a'lam. Arra akka jiran rabbumaa beeka ammas. Dhumanii biyyee tahan moo mooni jiranii Allahu a'lam. Rabbuma qofaa beeka namni dhaqee ilaaluu danda'u hin jiru. Law ixxala'ta alayhim jeeni silaa bakka sun dheeyxe dheefumarraa bantaa'u jeen. Wakadhaalika ba'atnaahum jaa rabbiin. Wakadhaalika akkuma isaan raffifnetti ba'atnaahum isaan dammeeysine ammas liyatasaa'aluu akka wal gaggaafatanii jecha. Baynahum idduu isaaniitti akka wal gaggaafataniif jecha. Qaala qaa'ilun minhum ja'an isaanirraa tahe tokko ni jee kam labithtum hagam takka teeysan booji'e eega dammaqan booda. Ammata 309 eega rafanii dammaqan amma. Wakadhaalika akkuma isaan raffifne sunitti ba'atnaahum isaan dammeeysinee hirriibaa kaafne. Liyatasaa'aluu baynahum akka idduu isaanii wal gaggaafataniif amma turan. Qaala qaa'ilun minhum isaanirraa ja'an je'e ja'an tokko je'e kam labithtum jeen awwa hammam takka teessan sa hirriiba harma keessa hammam takka raftan jeen. Qaaluu jarri gariin kaan jalaa ja'an labithnaa yooman guyyuma tokko teenya kaa jedhan. Aw ba'da yawmin takkaa garii guyyaati kaa jedhan ganama kana dhufnee seenne amma gizeen kunoo asri'i guyyaanuu waan dhumne kaa jedhan. Isaan gizee ganamaa guyya seenan sun seenan. Arra guyya dammaqan, asrii gizee asrii dammaqan. Tanaafi ganama kanatti fakkaatte cinaa guyyaati qaama dura guyyaa nuun guutamne jaan. Qaaluu jaan duuba rabbukum a'lamu bimaa labithtum waliin jaan. Aboo yoo guyyuma tokko teenye guyyuma tokkotti kana waa hundi jijjiiramani gabba bahan. Holaa godaa dura dhaqan. Maali mukni kunoo gaafa nuti guyyaa hogguu nuti seennu sun ganama kana ni jiraa hin jiru. Duuba ammasuma mukni kun akkana guddataawi. Mukni hogguu nuti seennu achi jiru sunoo kunoo horaqee hin dhumne mee wayii jiraa. Ajaa'iba! Mee gandi keenya sunoo gandi raqiim jaamu tokkos kunoo gandi one namuu keessa hin jiru. Arruma duuba maaltu dhufe? Abooyyee waa guyyaa tokko mini turre of quban qabnu malee. Akkana wal moramman amma. Duuba maal jaan? Rabbukum a'lamu bimaa labithtum waliin jaan. Aboo hamma turtan rabbumaa beekaa akkasuma dhiisaa mee tana dubbii waliin jaan. Fab'athuu ahadakum mee tokko keessan erga. Biwariqikum haadhihi maallaqa keessan kanaan mee nam tokko nu erga. Ilal madiinati gara magaalaa biyya tanaa nu erga. Gara magaalaa mee nam tokko nu ergaa jaan. Falyanzur haa laalu. Ayyuhaa isiirraa bakka kamiitu azkaa xa'aaman nyaatatti irra qulqulluudha haa laalu. Ayyuhaa isiirraa bakka kamiitu azkaa xa'aamaa nyaatatti bakka tamiitu irra halaalii haa laalu. Takkaahuu nyaatarraa eessaatu irra rakishaa haa laalu. Nyaatarraa eessaa qulqulliidhaa haa laalu jaan. Falyaatikumaa isinit dhufuu jaan. Birizqin minhu dhihana isarraa birizqin jechuun nyaataan haa dhufu. Minhu magaalaarraa nyaata bitee haa fiduu jaan. Walyatalaxxaf suuta haa deemuu jaan. Nama firraa eega'a akkam beekamnetti dhokachaa haa deemuu jaalla. Walyatalaxxaf jechuun suuta haa deemu. Walyatalaxxafiin ta awwala aakhira gargar baafte. Awwala aakhirri asin wasana jaaniini. Walyata jechuun kun awwala keessa jira. Laxxaf jechuun aakhira keessa jira. Jecha tokkicha kanarratti kunoo quraanni guutuu wal qixa. Walyatalaxxaf amma kunoo irra aakhira fixxan. Aakhirri asit dhuma. Armaa olii wulii awwala. Walyatalaxxaf suuta haa qeequ jechu. Suuta haa deemu. Walaa yushciranna bikum ahadaa nam tokko isin hin beekinii waliin jaan. Akka nam tokko hin beekne dhokatee tokkichi suuta firraa nama eegaa dhaqee bakka nyaanni rakishaa laalee takkaa bakka nyaanni halaal bakka nyaata halaal nuu laalee haa bitee nuu fidu mee nama tokko ergaa waliin jaan. Innahum isaan yadharuu alaykum yoo isin irra mul'atan yoo isin arkan ummanni keenya sun yoo isin arkan warri nu ari'e sun ka yarjumuukum dhagaan isin cafaqanii isin ajjeesan aw yuciiduukum fi millatihim takkaa karaa isaanii kufrummatti isin deebisan walan tuflixuu idan abadaa zalaalamit duuba hogguu isin milkooytanii waliin jaan yoo karaa isaanii itti deebitan zalaalam keessan hin milkooytanii ni kasaartanii tanaafuu suuta waa bitaalee nyaatanuu bitaa deebi'aa waliin jaan. Innahum isaan yadharuu alaykum yoo isin irra mul'atan yarjumuukum dhagaan isin cafaqanii isin ajjeesan aw yuciiduukum fi millatihim takkaa millaa isaaniitti isin deebisan karaa kufrummaatti. Walan tuflixuu hin milkooytan duuba idan ogu karaa isaaniitti deebitan abadaa zalaalam keessan hin milkooytanii waliin ja'an. Akkasit duuba gartee limmata bituu deeme gaariidha akkasin magaalaa dhaqee akkasi yogguu limmataniin bita jee duuba maallaqa suniin qabame akkasi biitti harkuutee isi gaaqessaan galgala boruun nuu dhumti arraabasit dhaabna qissaa galgala boruutis bakka jajjabduu takkaa keessa jira saniif amma yoo itti oofne jennee san keessaa ba'uu hin dandeenyu nuuf gaya. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam wa ilmuhu akmalu wa atam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'iin. Karaamaa akka ijoollee sunii kannee rabbinaa fi isiniifillee haa kannu. Warra qur'aana jala deemu rabbi nu haa godhu. Warra qur'aanaan milkaa'u rabbi nu haa godhu. Warra qur'aanaan shafa'amu rabbi nu haa godhu. Warra qur'aanaan dhukkubarraa fayyu nu haa godhu. Heewasaa dhabama haa godhu khayrii harkama rabbi nu haa godhu. Hayyee irra kaaya riyaada. Hayyee jazaakumullahu khayran. Galatooma Marhaba. ulfaadha. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Marhaban. Hayyee Marhaban. itti fufa. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله تعالى، مصنف النجا: باب النهي دوركوف بابا عن التغوط سقرابه هورا في طريق الناس، خرانا ما خيست سقرا قتاورا دوركوف بابا، وظلهم قاد سنة ما جلتيس، قاد سنة من مو جلتا أو جلتي سقرابه هورا دوركوف بابا، وموارد الماء ما قت بشاني خيستي سقراف قتاورا دوركوف بابا، ونحوهما ونحوها، نحوي خنا جلتيس بك قرتي نمني غنم تاوفا هاي أوروتا بك قرتي آيا نمني تاوفا بك نمني تها حاجة مهند جتشما ونحوها. قال الله تعالى رب إنجي: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات، warreen mu'mintoota dhiiraa dhalaa cinqan، warreen mu'mintoota dhiiraa dhalaa miidhan، waan miidhaa tahe hundaan, arrabaan taatu, harkaan dhahuun taatu, akkasumatti illee sagaraa bakka isaan itti caayaaf ta'anitti sagaraa bahuun taatu, bishaan kee bishaan bakka namni waraabbatutti sagaraa bahuun taatu, bishaan namni dhugu haa bishaan xarafattii fi bishaan keessattuu haa warri kana mu'mintoota miidhan jechuudha. Kun hundi miidha jaama. Harkaan miidhuun, arrabaan arrabsitee hamattee miidhuun, sagaraa teetiin udaan keetiin bakka malee gatteessee ummata miidhuun miidhuma jaamtila. Warri mu'mintoota dhiiraa dhalaa akkasi cinqan. Bighayri maktasabuu, dilii dalaganiin malatti. Badii balleessaa islaamni dalageen malatti. Warri islaama cinqu. Faqad ixtamaluu, dhugaa baadhatan. Buhtaanan, kijiba baadhatan. وإثما مبينا، dilii mul'attuu taate baadhatanii jechuudha. Buhtaananiin kun nama kijiba namarra kaayee baana. Abaluu zinaa dalage faa jeeqa. Kijiba sun baadhate, dilii guddoo baadhate jechuudha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال نجي: الذي يتخلى في طريق الناس، اتقوا صدان اللاعنين، اتقوا الأمرين الجالبين الناس على اللعن، أمري لما تأمتك خافت أبار سرت صداد. قالوا جاء: وما اللاعنان؟ ما لأبار سلما يا إرقى ربي جني؟ قال جاء: الذي يتخلى، سقرت سقرابه، في طريق الناس، خرانا ما خيست، أو في ظلهم، تكاغات سنة ما جلت. رواه مسلم كبا. باب النهي دوركوف بابا عن البول فنجان الرا ونحوه، ناوي فنجان الرا، في الماء الراكد، بشان تاو خيست جج، بشان تاو خيست فنجانون دوركا دجج. عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نهاني دورك أن يبال، فنجان مراني دورك، في الماء الراكد، بشان تاو خنيان خيستي، لأنه يورث الوساوس، وسواس نما فدخا. بشان تاو خيان خيسة فنجان تي وقتين دقد جت kaasi waswaasa jechuu qalbiin tanaafi dhorke malee bishaaniin najifama jechuu fiimi waswaasuma saniif dhorke. رواه مسلم دين مسلم. باب كراهة تفضيل الوالد، haadhaa fi abbaan caalchisuun jibbaa ta'uuf baaba، بعض أولاده، garii ilmaansaa، على بعض، garii irra caalchisuun، في الهبة، خنا خيست. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما أن أباه، أبانسا، أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم، إساني رسول الدفع نعمان كناني، نعمان بن بشير كناني أبانسا رسول الدفع. بشير كنان نعمان كان في دي دفع بر قال، فقال نجي دوبا بشير كني: إني نحلت ابني هذا جي، المخي نعمان كنافنين كني، غلاما قبر شخيان كني في كان لي خناته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، دوب نبي نجي: أكل ولدك نحلته مثل هذا جي؟ ilmaan kee cufaafuu fakkii kanaanuma kannitee duuba jee? قال jee قال gurbaan jee: لا، لكن كنني في جين ثم قفا كني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، دوب رسول جي: فارجعه، فأرجعه جي، دي بفرد جين الرا هنتو جي يو ilmaan wal qixxeessite malee waliif hinaafan kaayu gaariidha. وفي رواية لمسلم الرواية كتي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جي أفعلت هذا خنا خنا دليدي بولدك كل ملمان كي شفت دليدي جين قال لا لكن دليني قال نبي نجي اتقوا الله رب سدادا وعدلوا بين أولادكم المان كيس والكتيسا جين فرجع أبي أبان كي يديبي فرد تلك الصدقة صدقة ديبفته وفي رواية له رواية كته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جي يا بشير يا بشير ألك ولد المون قبدا سوى هذا فقننتين قبدا قال نعم أين قبا قال جي أقول لهم أقول لهم وهبت له مثل هذا هند ثاني تيفون ما خنتي قال لا لكن كنني قال نبي جي دب فلا تشهدني إذن أكسات رغانا نقولين فإني لا أشهد الرغانته على جور ظلم رت الرغانته جين ilmaan keessaa tokko maakannuun kun zulmi'i an zulmi irratti ragaan tahuu du'een firraa jee وفي رواية له لا تشهدني رغانا قولين على جور ظلم الرت جي وفي رواية له أشهد رغا اشهد رغات اشهد رغا قولي على هذا ظلمي غنرت غيري نوم ننتين بربادت جي ثم قال دوب نبي جي أيسرك سيغم مچيسا أن يكونوا تون إليك كما في البر خدمة خيزتي سواء أول كده تون سيغم مچيسا جي قال بلى أين غمچيسا قال نبي نجي فلا إذن أكستاتو ولن كاجي أكما سخدمون سانيتو هنتو سخدمو جالتو أتيس كخنا خيزتي والقت أيسي متفق عليه بخاري مسلمي كبا باب تحريم إحداد المرأة دلان قفوفون حرام توف بابا على ميت ميتارة قفوفون قبض دلان فوق 3 أيام قيا سديه أول قفوفون قبض قفوفو جتشون ترك فاخر اللباس بريدا أفتا بريدا دي سوني قفوفو جانين نمن سير دوف أبان سي دوف هاتي سيفان دوف قيا سديه أول lagoo huccuu lagoo fokkottuu uffattee deemuun qabdu guyyaa 3 achi bareeffachuu qabdi huccuu bareedduu uffachuu qabdi haqa jaarsaa eeguuf jecha akka jaarsisii waan ijatti gammaduuf jecha haa nama jaarsan ta'iniif guyyaa 3 ol hin fokkifattu jaarsi gaafa du'e immoo baatii 4 fokkifattee deemti kan hin babbareeffanne jechuudha. Illaa alaa zawjin jaarsa sirra illaa alaa zawjihaa jaarsa sirra malee jaakunu. 4 أشهر و10 أيام guyyaa baatii 4 fi guyyaa 10 ammas fokkifti jechuudha. Huccuu babbareedduu kan hin uffanne. Hawwees hin diddibanne. آية عن زينب بنت أبي سلمة رضي الله عنها قالت جدته دخلت على أم حبيبة أم حبيبة رنين رضي الله عنها رجالته زوج النبي صلى الله عليه وسلم جارت نبي خطاته حين توفي أبوها أبو سفيان قاف أبانسي أبو سفيان دوي أبو سفيان بن حرب تبانسيتي فدعت سين نيامته بطيب جتشون وان رقاه نيامته فيه بطيب وان دبتني نيامته فيه إسا خيزت خنته سفرة خلوق أرغان تك أرغان هتراوات كشوخ خيس جرتو جتشو أو غيره تكاوان براتي فدهنت منه الرادبت فدهنت منه الراني دبدي جارية جتشون انتلتا كامجاتا كاف دبدي ثم مست إغسيني تويتي بعارضيها قال سيلميني نيفتويتي أم أبي بانتوني قال سيلمين كان يفتويتي ثم قالت جت والله ما لي بالطيب من حاجة جت والله وادي بشوف حاجة لي وانا فنتاني غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أمو أن نبي ربي تندقه ملي يقول يساجو على المنبر منبر قبتي لا يحل على لنتو لامرأة انتلوف تؤمن بالله واليوم الآخر تربي قيا آخرات أمنت فلا لنته أن تحد على ميت ميتان رقففون لا لنته فوق 3 ليال قيا سديه أول إلا على زوج جار سرت ملي 4 أشهر و10 باتي أفري قلتي خدن ها فكفتو هي ببريفتنا وجار سدوي نما براتب قيا سدي أول حرام نبي جون دقه تنافين قيا سدي كي هبان كي يغدو إيه Tanaafiin xiiban manaan if tuttuqe jettee ifiin tuttuqxe. Qaalat Zeynabu Zeynabaan jette. Thumma dakhaltu eegasiiniin seene. Alaa Zeynaba binti Jaashin Zeynabaan tala Jaashiit irrattiin seene jette amma Zeynabaan tala Abii Salamaatii jaa. Xiina tuufiya abu akuuhaa gaafa obboleessi isii tokko du'e. Fada'at yaamte isiinis bixiibin xiiwaan dibatanii ni yaamte. Famassat minhu irraa tuuyxe. Waa tokko dibatte. Thumma qaalat jette. Amaa wallaahi Rabbiin kakadhee maa lii bixiibi min haajatin. Xiiba dibachuuf haajaan naan taane. Waa jaaladheetii miti. Ghayra annii sami'tu Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wasallam ergaa Rabbiitiin dhagahe malee. Yaquulu alal minbari isaa minbara irratti je'uun dhagahe. Laa yaxillu limra'atin tu'minu billaahi wal yawmil aakhiri. Intaloo Rabbii guyyaa aakhiraatti amanteef halaal hin tahu. An tuxidda alaa mayyitin maytaa irratti gufuftee if fokkisuun halaal hin tahu. Fowqa salaasin guyyaa sadiihii ol. Illaa alaa zawjin jaarsa irratti malee. Arba'ata ashuurin wa ashraa baatii afurii fi bultii 10 teeysi jaarsaaf iddaa. Gufuftee kan hin bareeffanne. Nabi kana ja'uun dhagahee fi xiiba xiiba manaa ofirra baasa malee silaa waa xiiballee dibachuu hin barbaadu jette tuniis akkuma taan jette jette laa. Zeenabaa binti Jaashiitiis akkuma akkuma Ummu Habiibaan jette sun jette laa. Rawaa muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii qaba. Baabu tahriimi haraam tahuufi baaba. Bay'ul haadiri namni biyyaa gurguruun lilbaadii nama alaatii gurguruun haraami. Ee warri biyya taa'u nama alaa loowwan fidu fa'a ka alaa meeshaa fidu gabbahanii irraa qabanii jaldhaabatti hidhanii akkasitti akka dallaalaa tahanii namaa gurguruun haraami dallaalli sun laal. Watalaqi rukbaan naggaadee afaan bahanii meeshaa irraa fuudhanii gurguruun sun haraami warri biyya ujuraadhaan hogguu ujuraa fudhatan. Wal beeyi alaa beeyi akii gurgura obboleessaa gubbaan gurguruun illeen haraami. Wal khixbati alaa khixbati akiihi marii obboleessaa gubbaan dhalaa marii godhachuulleen haraami. Qaadhimaa obboleessaa gubbaan qaadhimuun illaa an ya'adhana yoo fiqaada godheef malee. Aw yarudda takkaa yoo deebisa malee annaan taane irraa hin oole intala sani ee ati yoo feete fuudhi yoo je'een malee takkaa'uu kanumaan jaaladhu boo sumaafiin dhiisa firraa siifiin dabarsa siin narra hamaadha obboleeyso je'ee yoo dhiiseef malee jechu. An Anasin radiyallahu anhu qaala akkasi ee qaadhimaa namni tokko qaadhime sanummaan isinitti hin mullatin jechuu bar gariin namaa kanuma namni dubbi tanuma namni takka dubbise sun sun malee ijji isaan agartu haa Ijji bashoo hantuuta malee hin gartu jaani. Dilli lafa taa'u kun itti hin mul'atu. Abaluu abalu dubbifate hin jenne itti ka'e silkiin jenajjanu ka'e jala. Qaamaanoo bira dhaqu ajaa'iba godha. Jalaa hin gara galfadhaaf deemaa bar. Lafa tana wanni guute dhala. Dachan namarra deebiti. Lama lama wal nama geessi. Sadi sadii wal nama geessi. Afur afurii wal nama geessi. Akkasii wajjin tanuma namaa sunitti mul'ata. Gariin qaadhimaa namaa sun bira kutee tan namni nikaa godhatee jaartii godhate tanuma jaartii namaa taate sun faatti mul'ata garii. Magan iimaana Rabbi nu keessaan fuudhin ta jedhani gaa sun. Ee ee qaadhimaa obboleessaa gubbaan hin qaadhimin yoo inni heyyameef malee takkaahuu anfirraaniin dhiisee yoo je'een malee jechu. An Anasin radiyallahu anhu qaala adaba godha waan namaatirraa adaba godha waa tanuma lafa jirtu laalladha. An Anas radiyallahu anhu qaala jee nahaa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuuliin ni dhoorke an yabiica gurguruu irraa ni dhoorke haadirun namni biyyaa libaadin ka alaatiif gurguruu ni dhoorke jechu. Ee namni warra biyyaa gabbahee loowwan namarraa fuudhee qodinkaa gad dhawee fi nama gurguree ujuraa irraa fudhachuun dhoorka jechu. Wa in kaana akhaahu li abiihi wa ummihi obboleeysa haadha abbaatu osoo tahe dallaala hin tahiniif. Khallu nnaasa yarzuqullaahu ba'dahum min ba'din jee da'u nnaasa nama dhiisa akkuma baadiyaa fidetti jaldhaaba haa dhaabbatee gurguratu ka bitachuu deemus akkasuma dhufee harraa bitatu Rabbiin wal keessa haa razaqu itti dhiisaa maa hedduu seentanii miti jee nabiin hadiisa biraa keessatti. Gaarii. An ibni Umara radiyallahu anhu qaala jee qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabiin jee laa tatalaqqu silaa meeshaa afaan hin bayinaa boo hattaa yuubata bihaa hamma isiin qubatamutti ilal aswaaqi gara magaalaa magaalaa keessa geessee namichi gadiin taa'ee meeshaa isaa akka magaalaan itti gurguruu jirtu hamma arkutti afaan baatanii halaalatti rakishatti irraa bittanii qaalitti magaalatti hin gurguratinaa jedhe. متفق عليه جاء. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جه لا تتلقوا الركبان نقادي أفان لكنا ولا يبيع حاضر لباد نمن بيا خالات غرغرين. فقال له طاووس طاووس جي الماء عباس ما قوله ما لجج نبي لا يبيع حاضر لباد كبيا خالات غرغرين سنكم. قال جي الماء عباس لا يكون له سمسارا دلالا تين إفجج رخاي جين. إيه سمسارا جتشون دلالة وجرا فرطس جتشو. متفق عليه بخاري مسلم كبا. وعن ابي هريرة قال قال رسول الله نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ندورك أن يبيع حاضر النمن بيا غرغرون ندورك لباد ونما على فديف جتشو. لا تناجشوا ولنتجارنا والقوم ستني والقبان بغتي ولتني دينا جتشو. Neefkaan namichi tokko qarshii 10,000 jechuu jiru. 15,000 seeviin godha boon jedhanii gubbaan dhufanii tacaarri ittiin godhina jechuudha. Lakki kaawwadhaa paanumaa 15,000 godhee fudhataa jee akka inni 15 godhuuf jecha. Walaa yabiici rajulu gurbaan hin gurgurin. Alaa beeci akii gurgura obboleessaa gubbaan. Ee jimaan kiyyaarra bareedaa koo kiyya kana bitadhu jedhanii jechuudha. Neefkaan kiyyaarra qoqaa koo kiyya kana koo kiyya kana jedhanii hoomee kiyya kana biti sun dhiisi jedhanii walitti hin balleessinaa jechuudha. ولا يخطب على خطبة أخيه قادما وبليسا قبان قادما قادم قادمين إيه سدي سنا سفورا جينين جتشو حتى جارتنا ما ليس جلا بينا سفورا أو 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 أنفقتورا. ولا تسأل المرأة إن تلون إن كرتن يا جولي سودي رب صدات دا إيه قادما نما رادة بقودا إن تلن كان ما عبد الرئيس ده بقودا هجنا جنتني نما ولدت جارسا جارتي وللولشيسنا إيه الرادة بدأ دبي كنارة. ولا تسأل المرأة إن تلون إن كرتن طلاق أختها هي كأوبليتي سين كرتن إيه أوبليتي سي تنا أوبليت مسيت إسلامات هي كان غان كرتن جارسا سيخا إيه سي تنا نور راهي خناس هي رماوي جتها إيه وسين جالت سين فودا كم يقول نجين قالتي تنتسي جي تسين هيرومته إسي هي خنجين يو جالت كتم قبان هيرو مرت يو جالت شبات دي دي ملء إيه إسي هي خناس هي رمان لتكفى جتشون أكغر غلفتوف جتشا ما في إنائها وويل كاسي خيس جرو كغر غلفتوف قبين يسيسون اتكاباتوف جتشا هي كان غافتين إسيو هي اختصمان هيرو ما بدن جتها إيه خكزت تغرتي تكزي جارتا جارتي غرغر بافتو جرابر galgala ugu dhufe yaa umaan itti dhufa qa waanuma badiin ta'in jammitu noo maal bakka taate numa lola qa illaa inni alaa qaadhima harkatee dhufe tan naasi heerumaa sunii qiteettuun illaa harkatee dhufe yaa'ii ol dhaabi ee kaw kalau tumichi dhufe qotta isiin karaa warra ta'anii ansii keehuu jedha ee gugasitti waa tokko dhaabbatan inni taani kutee fuudhuun osirraa hiikee kayi gaajaan irra kaalletti yaa'ii gooteetiin kun irraa buusee dhufe jedhan akka nama diina cabsee dhufe. Kanama baadiin mee dhaqee waraana cabsee oo akka dhiiraa yaa'oo jaalattu irrama fuudhi yoo fuudha feete irrama fuudhi malee maal irraa hiine dubbii dhalaati jecha jaartii tantee hiikte jechuu bar isiinis jaalattu akkasumas si haa heerumtu tanarraa his adaba godhaa isin ijoolleen suudii jirtan hey tanarra maallaqa qabaa tanaan fuudha tanarra maallaqa qabaa tanaan fuudha tanarra dalagaa beeka hin jeeyina ballama walitti hin furina. ولا تسأل المرأة طلاق أختها هي كأوبليتي سين كرتن لتكفأ ما في إنائها ويلكاسي خيس جرتو كغرق الفتوف جتش جتش قبين يسيتين بهاف جتش جتش منسي خنتين بهاف جتش جتش. وفي رواية قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول دورك عن التلقي من شافان بوران دورك وأن يبتاع المهاجر نمني بيجا غرغرو ران دورك للأعرابي نما علاتي بجتش مهاجرون والربيجات للأعرابي والرعلا دفخ لو فافتن وأن يشترط المرأة انتلون شرطون دورك طلاق أختها هي كأوبليتي سي شرطون دورك شرطي دا جارتي دنتيسون هيختوني سي هيرو مجتشون دوركادا جالتو هيرو ميجب بتريسي مال بولتي نمسي درا دي دامي وأن يستعمل الرجل قربان بايا أوس ندورك غتي قدو على صوم أخيه غتي وبليسان قربان غتي قدو ندورك إيه نمشي تكو أبيتو جرو رفته قربان hammasniin kan nettee gatii gubbaan hin godhin yogguu isaan lamee wal didanii addaa'ee booda ati yoo sii taate deemtee bitatta malee jechuudha. ونهى نبي دورك عن النجش Wal tacaaruu irraa ni dhoorke, gatii gatii gubbatti walirra ida'uu jechu. Anaa hammana sii ida'a jette tacaarriin dhoorka. Wattasriyati birrisiisuus ni dhoorke. Reeytii fi loowwan aannan keessa bulchanii ka silaa galgala elman itti dhiisanii ganamaas kan hin elmin akkasuma magaalaa geessanii hin agartuu boo reeytii tiyya gurruusi ede elmeetiin amma dhufe ganama kanallee elmeetiin dhufe kunoo aannan si ogoyyuu akkanuma jettee akka namaan deeytu. Akka namni maallaqa colalee maallaqa irra gad naqu tun aannan qabdi jedhanii akkasin re'ee birrii birrisiisanii magaalaa geessuu irraa ni dhoorke. Neefkaas birrisiisanii magaalaa geessuu, gaala birrisiisanii magaalaa geessuu irraa ni dhoorke. Mee aannan si ilaal. Achumattuu ilmoon ormaa dhawuu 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 yogguu goote. Aboo kan akkana aannan qabu kana hin dhiisu jeetuma namtichi bita. Wly aannan eessaa dafee haa qabaa ture. Galgalaas waa xiqqashuma qaba. Ganamaas waa xiqqashuma qaba. Eddaa qaallichi guyyaa duraa birrisiisee itti fidee akkasitti dageen. Tanaafuu waliin hin daginaa jedha nabiin. Muttafaqun alayhi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبين جي لا يبيع بعضكم قرين كيسن غرغرين على بيع بعض غرغر غري قبان غرغرنا Osoo namni tokko waa gurgurachuu jiru jiru hoo kiyya kana naa sii gurgura hin jiin jechu. Warri jimaa gurguru faan. Hoo kiyya laal jimaa bareeda, hoo kiyya horata, hoo kiyya maarroo magaalaan hin ta'u. Hoo kiyya na gatiin sirraa buusa maarri hin jedhamu jechu. Gurgura obboleessaa gubbaan hin gurgurina. Haaya walaa yakxubu alaa khixbati akhiihi qaadhimaa obboleessaa gubbaaniis hin mariin godhatin. Ittiin garagalche jettee itti gara hin galchin. Illaa an ya'dana lahu yoo inni fiqaada godheef malee obboleessa kiyya sii dhiise ani deem firraa fuudhi intala warra abaluu naa sii dhiise yoo je'ee fiqaada godheef malee jechu. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii qaba. وهذا لفظ مسلم وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي قال نجي المؤمن مؤمني أخو المؤمن وبليس مؤمنات مؤمن وبليوني فلا يحل لمؤمن مؤمنا فلا لنته أن يبتاع بتون على بيع أخيه غرغر أبل أن يبتاع غرغرون على لنته على بيع أخيه غرغر أبليس قبان غرغرون خي قرب بريدو خنا خوت يتين الرابطة دوتي ولا يخطب kadhatuunis marii godhatuunis alaa khixbati akhiihi kadhaa obboleessaa gubbaan qaadhima gubbaan qaadhimuun gubbaan kadhachuunis dhoorkaadha muuminni kanan dalagu hattaa yadhara hamma qaadhimaan duraa sun dhiisutti jechu takkaa'uu iznii kadhatte malee jechu رواه مسلم حديث خم مسلم الله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين الله وقراني الله نما قراني itti nu haa daleeysisu warra waan dhagee gorfamu rabbi nu haa godhu warra itti qajeelu rabbi nu haa godhu warra dogoggora akkanaa akkanaaf irraa eegu rabbi nu haa godhu obboleeyyan walii yaadu rabbi isin haa godhu ijoollee suudii keessa jirtan obboleeyyan walii yaadu isin haa godhu.